Tole. Galgala akka baateen na argi. Har'a hin danda'u. Naa gala. Akka isaa wajjin ol beellamteertu waan hundumti isaa naaf gala. Kanaaf miti Siinaan miira kanaan akka haasofnu hin barbaadu. Tasgabbaa'iitii boru ol arginee haasofna. Afuun hin danda'amu. Na doorsisuu keedhaa? Moonji keeti waan barbaade haa ta'u. Siinaan Firaa'olitti wanti himamu hin jiru. Siinaniin garuu yeroo dhumaatiif waan jirutti himuudhaaf boritti beellameeraan. Atumti fuudhi malee kan koo maal rakkisaa? An appaartaamaa tokko kireeffadhee yookiin immoo bitee keessa jiraachuu nan danda'a. Kun akkamitti ta'a? Akkamittiin mana kee gadi dhiistee deemta? Lakkii garuu firoo meeluun gammadduutti dhiisuu ta'uu dandeessiini. Sanarratti immoo bilisummaa barbaachisa. Meelu naan jedhi siinin jechaa jira. Naan jedhi sin jaalladhu naan jedhi. Naan jedhi ija koo keessa laala sin jaalladhu naan jedhi. Akka dheengaddaa sana. Waan isa dheengaddaa nyaannu sun fa'aa baay'ee bareedaa. Deebisee jechuun barbaada. Nagaa jirtu. Maaluma qaba? Maaluma qabatuma biyya lafaa kana dhiisanii deemanii boqotanii argu. Maal dhala koo bara tanaaf ilma tokkicha akkamitti kanaaf jettee biyya lafaarraa baddati? Garaan waaqaa rimaadha. Waan dhalee buluun beeku jedhan. Maaluma taanaan. Siif miira addaan qaba. Baay'een si jaaladha. Garuu itti himne miti ati akka isheen itti gaafatamaa ishee wajjin jaalala jalqabde. Mistiraachoo isa gaarii kana. Maal jedheetan itti himame? Natti heerumtaa? Akkamitti akkan gammadeessitu himuu hin danda'u. Anis akkasuma. Hin jarjarte naan hin jedhin malee bara kana osoo ulfuun baay'ee natti tola. Oo, anis akkasuma. Dhugaa keeti? Kanaaf qophii cidha keenyaaf ji'i sadii nun ga'u? Firoo, ani wanta jireenya koo keessatti jibbu cidha. Abbaan koo ajjeefamuu isaatiin dura yeroo hundumaa guddattee cidha kee arguun barbaada naan jedha ture. Hawwiin isaa kun waan hin milkoofneef waa'ee cidhaa yaaduu hin barbaadu. Maal jechuu keeti meelu? Akkamitti cidha malee wal fuuna? Inni rakkoo hin qabu anaaf ati walii galla. Kanaaf cidha malee wal fuuna naan jechaa jirtaa? Akkas wayya. Caaltuuf miiluun garuu kana dhagaanii na baay'ee gaddu. Garuu na amansiisnaan. Hundumaaf iyyuu siin kan si gammachiisu kanadha taanaan rakkoo hin qabu. Yeroo gabaabaa keessatti cidha hin goonu taanaan yeroo gabaabaa keessatti ol fuudhuu dandeenya. Garuu wanti na yaaddessu waa'ee obboleettii kootiiti. Akkamitti? Jechuun wal faana jiraanna miti ree takkaadhaan yeroon ishee biraa ba'u qofaa jiraachuun akka ittiin ulfaanne yaada jedhuun qaba. Kun maal nama yaaddessa ree? Garuu rakkoo hin qabu isheenis kaadhimaa waan qabduuf dhiyootti ol fuudhu jedheen abdadha. Kun maal nama yaaddessa ree? Har'a boru osoo hin jedhin osoo waliif mallatteessine baay'ee natti tola. Waliif mallatteessine baay'ee natti tola. Haala mana jireenyaa keenya osoo mijeeffatiin moo? Maal rakkoo qaba? Manni keenya yoo ta'e baay'ee bal'aadha. Siin sitti tollaan inni kaan rakkoo hin qabu. Kireeffannee ba'uu dandeenya. Sana booddee immoo bituu dandeenya. Haa. Anillee achi jiraachuun natti tola. Yoo biloon faatti toluu baate tarii. Waan tokko yoo siin sitti tollaan isaaniif hin dhiphatin. Caaltuunis biiloonis namoota gaariidha. Kun namatti tola. Walii galtee? Yaa. Si jaalladha bareedu. caalaa bareeda. Akkamittiin na caalti annan bareeda anatu caalaa jechaan jiraamu. Ati sirriitti of ilaalee keessatti of ilaaltee hin beektu. Waanan sirriitti of ilaalanii anatu bareedina caalaa sin jechaa jira. Maal argattanii immoo kana irratti walii galuu dadhabde. Kottu mee kottu eenyutu caalaa bareedina ishee Meelaalatu caalaa naan jechaa jirti. Ahaa. Maarree hin beektu. Akkam akkam. Meelaalaan baay'ee bareeddu. Kunillee sin araarsuudhaaf yaalii isin gochaa jirtanidha isiniif hin milkaa'u. Of hin beektu jechuudha. Bareedaa akkam ta'e hin Dhiisi dhiisi caaltu. Of hin beeku jechuudha dhugaa. Inaaru isiniif isin hin milkaa'u. Kana biraan immoo harka keetiin na guddistee nyaata biraan natti fokkisaadha naan jechaa jirtu. Yaadda'e. Raakki. Sittan qoosa. Ati bareedaa kooti. Waayyuu siin ba'u. Inuma si harkattee sirba. Akkasin jettuure garuu mucaa kana fakkaatu akkaan guddistee cidha guddaa wajjin osoo fuusisuu ni qabdu bilisa laachuu keetu na gaddisiisa. Ani caaltu cidha maal fakkaata? Godhee hojjedhee sana sana booddee sirba ko godhee sana si fuusifadha malee. Garuu Meelaalaan cidha waan jedhamu hin jaalattu. Maal? Haadhoo koo ati garuu waan badaanaa gammaddee natti fakkaanne. Ni beektamte kan ani gammachuu kee qofti na gammachiisa. Garuu immoo siinaanis baay'ee garaa na nyaateera. Sanarraan baay'ee jarjartaniif jarjarsuun keessan waan fayyaa qabu natti hin fakkaatu. Jarjartanii inumaayyuu turreerra malee. Waan hundumaafuu sanbata iftaanii sagantaa biraan qabatiin. Obboleettii Firaa'ol bilisee faana ol si barsiisuun barbaada. Tole haa ta'u. Eeyyoodha hiriyaa keessa abjuu ta'e sanaanis qophaa'ee jedhiin. Achumaan ol barraa. Haa ta'utti nima. Jedhan riba bareedduu rafuun barbaadaadha. Bilbilli kun si Gaafi kenna. Ani nan ganamaan ka'an rafa. Hin barbaadu. Maal jechuudha? Kun gonkumaa ta'uu hin danda'u. Obboleessi koo tokkicha akkamittiin cidhaan ala fuudhaa? Firoo immoo kaanii miti kiyyatu cidhaan ala fuudha. Kanaaf atis walii galtee cidha malee fuudhuuf hiree? Jechuun anis hagas mara cidhaaf fedhii hin qabu. Cidhi hin jiru jechuun immoo waliin fuunee jechuu miti. Waliif mallatteessinu taanaan dhirsaaf niitii jechuudha miti. Har'a obbolee waan dhabamteef cidaan anattan fuudha jettaa firoo. Anii fi biliseen siif hin jirru. Ani gonkumaa kana amanuu hin danda'u. Dhugaatti gaafa ta'e heerumti cidha guddaa goona. Gaafa heerumuu malee cidha guddaa malee hin heerumu ani jira. Abshir anis yoo cidha guddaa hin ta'in sin heerumsiisu. Dhugaatti kana irratti walii gala. Cidaan alaa firoo baay'een aarsiteerta. Caaltu! Caaltu! Har'a nuudha. Caaltu baay'ee nutti aarteetti. Karaa cuccufate. Nagaadha miti? Naguma. Akkamati? Baay'een si eegsise? Baay'eelee nan eegsisne ani amman ga'e. Haa ta'u naguma. Maal dhugda ree Roobi maal siifaa dhufu? Maal dhuguu maakkiyaatuma kan dhugu. Maakkiyaatuma dhugi. Tole. Akkam ree? Si jira noo. Maal inni kan akkana na fiigsistee na fiigde kun? Dhimma cimaafan si barbaada. Maakkiyaatuma naaf haa ta'u. Maakkiyaatuma. Mee maaluma inni natti himadhu? Haa Roobi. Jalqaba dhugiiti makkiyaatoon kee osii dhufee sittin hima. Mana Haa ta'u. nagaa keedhati. Nagaadha. Hojiin bareedaadha. Hojiin bareedaadha. Hunduu gaariidha. Walirraa bannee miti gidduu kana. Nagaggattee tawaasaa. Amaluma hojii kootiin beekta miti reega. Nan beeka amala hojii keemmaa garuu xiqqoo ishee garuu. Ammallee argite miti ree? Na dheeksistaa. Hojii kee hojjedhu galee. Mee maal inni ree? Waan ta'e si gaafachuu barbaadeen ture Roobi garuu akka nan dinneef jalqaba waadaan seenuu qabda. Mee maaluma kan bareedduun koo na gaafatte kun? Akkasumatti salphistee moo? Jalqaba waadaan seenu. Atumti waan barbaadde na gaafadhu. Tole siif jedheera. Yeroo darbee yoo yaadata ta'e obboleettiin koo hoogganaa ishee waliin jaalala akka jalqabdee turte sitti himeen ture miti? Kanaaf akka nafni nuun jedhanii jiru. Kanaaf? Kanaafuu propose godheenii tole jechuu ishee baay'ee tolee jira beektaa isatti. Kanaaf gammachuu isaa ibsachuu fi laaqana nu affeeruu barbaade. Carraa kanatti fayyadamanii immoo siinillee wal baruu barbaadanii jiru. Bila koo biloo gootee jiru. Yoon ammati na dhiiga kee hammati dhiiga koo danfiste yoon. Siifu koo baay'een gadda dhugaa. Hin danda'u. Maaliif? Maal ta'e? Wiixata waggaa torbaffaa yaadannoo akkoo kootiiti. Kanaaf armeen akka nafne waan naan jetteef deemuun qaba dirqama. Roobi maal natti himne ree kaleessa hin turtamu? Natti hin qabamin hin turu. Yoon danda'e wiixatuma galgala as galeen bula. Kaleessa hin turtamu? Natti hin qabamin hin turu. Yoon danda'e wiixatuma galgala as galeen bula. Yookaan immoo kibxata bariidhaan ansii figee dhufu dammuka. Haa ta'u gaa filannoo biraa maaliin qabattee turuufi? Hin turiin garuu turte jennaan baaleen si dhufa. Sin jaalladha. Baalee yoo dhufte immoo natti tola. Isa yoo harmee bira dhuftaam. Dhufuun kun oolaa ree? Baalee maa deemuun keenaaf? Isa yoo yeroo dhiyootti ta'a. Natti tola natti illee baay'ee. Oh, akkam? Hayyee, hayyee. Mijeesseen sinii bilbila. Haa ta'u. Sifa, kai yeroon nu jalaa deemu. Waan uffattu qopheeffadhu. Maalii kenna? Ganaa yeroo dheeraa qabna bara. Nuti jennee ni qophoofne. Dafnee fixuu qabna. Hiriyaan keessan dhufa miti? Isin dhufaan jiru. Maaliif? Yaadannoo waggaa torbaffaa akkoo koodha. Maal maal harmeen akka nafne naan jettee jirti jedhe. Dhugaamoo? Haa ta'u, ka'i ka'i. Ka'i ammoo homaaf iyyuu waan uffattu filadhuuti hin deemna. Maalii kenna suutannee qophoofna? Yeroo baay'ee jira. Maaltu nu jarjarse suutannee hin deemne? An jaarsa koo jalaa barfachuu hin barbaadu. Jaarsa? Eeyyee. Siinaan nati yoom kana dhageesse? Siifan? Siinaan hin jiru. Siinaaniin irraanfadhu. Har'a dogoggortee maqaa Siinaan kaaste taanaan Siinaan hin jiru. Irraanfadhu Siinaanii. Ani irraanfadheera. Jiraatte irraanfatamu Waaqayyo nama oolchu. Isheen kuni. Firoo, Oo caalu. meera keessummeessi keessan. Keessummoonni keessan hin dhufanii? Qaqqabaniiru yoon ga'aniiru. Firoon fa'aa gubbaa. Ee jira kottaa. Beena. Naguma keessani. Oh, welcome. Baga nagaan dhuftan. Siifan? Bilisa? Sinaan baleetti mee ilaalaa? Akkamati? Jirtaa? Jirtaa? Maaliin Kottu. Siifan. Siifan. Firoon. Si, kottu taa'i. Ajaa'ibadha. Eessattidha isin kan isin wal beektan? Hiriyaan koo gaaddiseen biiroo isheetii hojjetti. Ajaa'iba bakka itti namni wal arguun beekan. Roobsaan hin jiru yaa? Roobsaan dhimma qaba. Dhiifama gaafatee jira. Caaltuu. Caaltuu. Kottu taa'ime. Akkam ree Sifan? Nagaa keeti. Jiruuf jireenya. Taa'i. Naguma keessanii. Har'a akkasitti walitti qabamuu keenyaaf baay'een gammade. Anaaf meelaalaan waan isinitti himnu qabna. Kanaaf akka kanatti akka walitti qabnu kanan barbaadeef. Mee maal immoo nutti himta? Anaa fi meeluun koo wal fuudhuudhaaf murteessinee jirra. Dhugaa? Ishoo ishoo yaa Rabbi galata kee akkam namatti tola. Isheen na cinatti argitan bareedduun kun ji'a 2 gidduutti haadha warraa kooti. Yaa Rabbi galata kee. Kennaan garuu yeroo dhiyootti akka wal fuutan nutti himi. Surprise sin gochuu fedheen. Eeyyee. Garuu cidha maal maal hin barbaaddan isa jettan kana dhaabaa. Nuti cidha guddaa goone wal isin fuusisnaa. Biiluun dhugaa isheetti. Yoon wal fuutu ta'e taphannee sirbineeti kan si goonu. Kanallee firoo faana mari'annee murteessiniirra. Cidhi hin jiraatu. Hawaasa oomishu keessaa kan baane, jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne, boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa gahuudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne, qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, jijjiirama guddaaf kan onnate. Bara ammayyawaatti meeshaalee ammayyaatti fayyadamuun qaroomina farniicharii Onlaayik, meeshaaleewwan farniicharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii kan eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii fi bifa garaagaraatiin, minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin, sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessee jira. Teessoon keenya CMC Civil Service fuuldura, Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikii irra, Piyaassaa gamoo Taaworii Haroon cina, Boolee Bulbulaa gamoo Qiddus Buzaayyoo irraa fi Jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophiirra jirra. Farniicharii Onlaayik. Waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha. Ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa. Gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata. Dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti. Ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda. Miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti. Raafama onnee ishee keessatti jireenyan qaba. Ituu ishiin naaf jirtuu gadaanii hin argamu. Dabaltee akka naaf jiraattuuf nan mo'adhaaf. Sababni isaas ani mucaa mo'attuuti. Gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u. Sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya. Baga guyyaa haadholii keenyaa geessan. Kanallee firoo faana mari'annee murteessiniirra. Cidhi hin jiraatu. Sababiin isaas cidha yoo yaannate yeroo dheeraa fudhata. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti walii mallatteessinee wal faana jiraannaa jechuudha. Maaloo Meerii, sagantaa xiqqoo ta'us waan xiqqoo qopheessinee wal isin fuusisa. Biiluu, maaloo hin dhiphisiniin. Kana anaa fi Meeluun mari'annee murteessinee jirra. Wanti jijjiiramu jiraatu. Mee maal inni sababni keessan? Maal sitti fakkaatee, Bilise? Aniif Sifoon abbaan keenya ijoollummaatti nurraa du'e. Du'a abbaa keenyaa booddee gadadoof dararama guddaadhaan guddanne. Sifan baay'ee xiqqoo taatus ani isheerra waan hin jiruuf aniif abbaan koo walitti dhiyeenya addaa qabna turre. Waan baay'ee haasofna. Abbaan koo yeroo hundumaa irra deddeebi'ee, "Intala koo, cidha kee osoo hin argin waaqni nan fudhatiin," jedha ture. Irra deddeebi'ee naa kaasa ture. Kanaaf waa'ee cidhaa yaaduu hin barbaadu. Baay'ee garaa nama nyaata, Meeluu. Garuu immoo nutis akkuma kee abbaa keenya dhabnee jirra. Abbooliin keenya lubbuudhaan hin jiran jennee immoo yeroo hundumaa waa'ee isaanii yaadee yaadnee gadduu hin qabnu. Nuti gammadoo ta'utu nurraa eega. Sababni isaa jireenyi itti fufti. Kun sababa sii ta'uu hin qabu, Meeluu. Abbaan koo ajjeesamee du'e. Umriin isaa ga'ee miti kan inni du'e, ajjeesaniitu abbaa koo. Umrii isaa malee ajjeefame abbaan koo. Maal inni kennati? Kun yeroo hundumaa waan haaraa kan sitti ta'u. Yeroo hundumaa miira keessa seenuu. Miira keessan jijjiirame. Bashannanuuf ni kan walitti qabamne. Taphadhaa. Maaloo, afaan duwwaa taatanii. Kaa, laaqannis qophaa'eera. Kottaa, hundumtuu koo qophaa'eera. Kaa, maaloo. Yeroo sana akkamitti bashannannee wajjin jiraannu. Utuun akkas jedheeni firoon mana gadhiisee waan ba'u natti fakkaata. Kennaan illee kun adaadha. Waggaa 3 dura na heerumuu jechaa turte. Yeroo gabaabaa kana gidduutti maaltu akka yaada ishee ishee jijjiirsise hin beeku. Jaalala Firaa'ol kaa. Siinaan kan hin dandeenye Firaa'ol danda'e? Ta'uu isaati. Garuu firoon diddan malee sun kireeffadhee bahe jechuun bilisummaa keessaniif. Yeroo meeqan sitti hima Biiluu? Waan si ajaa'ibu Roobi. Heeruma obboleettii koo yeroo yaadu ammumarraan akka itti baay'ee na yaaddessaa jiru qofuma. Hin dhiphatiin bareedduu koo. Ani yeroo hundumaa siifan jira. Ati immoo gurra hin qabdu meelu. Maal jechuudha? Hin dhageessu sitti himaa jira bar. Meeqan kee hin caalin? Oh. Natti hin fakkaatu. Siifan akkama ilaalaa seete cidha baay'ee jaallatti. Sanuyyuu immoo cidha koo dura ji'a tokko eeyyama barbaaduun koo nafu.